Rabbiin buuse jechuudha. Ogguma jarri kaafiraa لو شئنا لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين jennaan gartee duuba gaammal mee kana fa'aa fassaruu danda'a jechuudhaaf gartee duuba gaammallee buuse jechuudha. Maal jettan? تلك تلك jechuun dhugaadha aayatoowwan addeemtu tun ammoo jee. آيات الكتاب. آيات الكتاب jechuun، آيات الكتاب jechuun، آيات من الكتاب jechuun آية قرآن irraa taateefi jee. المبين. آية قرآن كتاب المبين jechuun haqaa baaxila gargar baasaa ta'e irraa taate jee. Ammallee aayatoowwan jechuun agartee duuba gaammallee quraana haqaa baaxila gargar baasaa ta'e irraa taate immoo jee. إنا أنزلناه إنا أنزلناه jechuun nuti kitaaba sanni buufne jee. قرآنا عربيا. إنا أنزلناه nuti quraana san kitaaba sanni buufne قرآنا عربيا jechuun quraana afaan arabaatti hirkifamaa ta'e haala ta'een buufne immoo jee. لعلكم قرآنا عربيا jechuun quraana afaan arabaatti hirkifamaa ta'e haala ta'een buufne, afaan arabaatiin buufne jee. لعلكم تعقلون akka ileeyfattaniidhaaf jecha jebboleessu. لأن لغة العرب أفصح اللغات. لغة عربaa kanaatu irra gartee duuba gaa bayaana lugaadhaati jechuudha. Ammallee la gartee afaan lafa keessa jirurra irra bayaana gartee duuba gaa lugaadhaati. Kanaatu kan gartee duuba gaa saniifi akka dubbii tana gartee akka gaarii keessa gatu hubattan namni hundi araba qofaa miti. Hundummaanuu akka keessa gatu hubattaniidhaaf jecha gartee duuba gaa buusee. نحن نقص عليك نحن jechuun nuti immoo نقص عليك jechuun sirratti odeessina jee. أحسن القصص. أحسن القصص jechuun dhugaadha gartee duuba gaa irra gaarii oduudhaati sirratti odeessina immoo jee. أوحينا بما أوحينا إليك jechuun sababaa gara keeti wahii godhuudhaatiif jecha sababaa gara keeti beeksisa godhuudhaatiin sirratti odeessina immoo jee. القرآن. Sababaa gara keeti beeksisa godhuudhaatiin sirratti odeessina. هذا القرآن قرآن kana duuba gaa sababaa sitti beeksisa godhuudhaatiin sitti odeessina jee. إن كنت وإن كنت jechuun ati haala taateen jee. من قبله jechuun قبل إيحائنا إليك nuti sitti beeksisa godhuudhaan duratti jee. لمن لمن الغافلين. الغافلين jechuun warra gartee duuba لمن الغافلين jechuun dhugaadha warreen dagateen warra waan beeyne irraa haala taateen jee. إذ قال warra waan beeyne irraa haala taateen jechuun ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. Odoon quraana kana nuti sitti waa hin godhaniin duratti ما كنت تدري ما الكتاب waan quraanni ta'e hin beeytu ولا الإيمان jechuun dhaga waan iimaanni ta'es hin beeytu ولكن جعلناه نورا nuutu ifaa gartee duba gaa godhee qalbii ta'e keessa kaa'e malee jechuudha. Hayyee. إذ قال يوسف إذ قال يوسف jechuun dhugaadha gartee duuba gaa yoggaa Yuusuf jee sammee dubbadhu yaa nabi Muhammad jee. Mee orma keetii himi oduutti odeessitu keeysatti mee orma keetii himi. إذ قال يوسف jechuun nabi Yuusuf yoggaa jeesan duuba gaa mee orma keetii himi jee. Abbaasaa Yacquubii yoggaa jeesan mee himiifi jee. أبت يا أبت jechuun yaa abbaa koo. إني رأيت إني رأيت أني أرك منام خيسنين أرك عشر 11 jechuun ammallee 11 كوكبا urjii 11n arke jee. الشمس والشمس jechuun aduudhaa fi jee. والقمر jechuun ji'aas niin arke jee. رأيتهم رأيتهم jara kana cufaa'uuniin arke لي ساجدين kanaa sujuudan ta'uudhaan arke jebbuleessu. رأيتهم jara kana cufaaniin arke لي ساجدين kanaa sujuudan ta'uudhaan arke immoo jee. Hamtuu si irraa gartee duuba gaa haa majanfatu achumatti jechu. Walaa yuhaddis bihaa ahadan gabbahee gartee duuba gaa manaamaa hamaa akkasii nam tokkotti illee hin himin. Fa'innahaa jechuudha laa tadurruhu dhibdee takkaan itti dhufuu hin dandeessu. Maaliif gartee duuba gaa ammallee burzuu wama sheeyxaanni namaa yaachisuudha. Namatti darbu malee haqiiqaadhaa miti jechuu isin. Akkana jee jechuudha gartee duuba gaa ammallee gaa dhoyfadhuutii itti dhiisi jeeni jee. Wakadhaalika jechuun dhugaadha. Akkana jennaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee. Wakadhaalika jechuun akkuma manaama kana si garsiisetti jee. Yajtabiika rabbuka jechuun rabbiin kee si maraxa jechuudha nabiyyummaadhaaf si maraxa jee. Wakadhaalika jechuun kunoo akkuma gartee duuba gaa obboleeyyan kee kasii sujuudu kana duuba gaa ammallee akka jennaan dhugaadha. Kasii sujuudu kana akkuma si garsiisa kanatti je abbumaa ja'aanii bar. Abbuma isaa ja'an jecha abbaa isaati. Akkuma ilma obboleeyyan kee kana kasii sujuudu si garsiisa kanatti yajtabiika jechuun si maraxa jee. Rabbiin kee duuba gaa ammallee kanannaan nabiyyummaadhaan akkanuma si filata jee. Si barsiisuudhaa taa'a jee. Fassaarii duuba gaa manaamaa si barsiisuudhaa taa'a ammoo Rabbiin jee. Manaama sani gartee duuba gaa jumlaadhaan manaama hiikeefi jechuudha je manaama hiikeefi. Amma urjii fi gartee duuba gaa amma duruuti urjii ji'aa fi aduun edaa haadhaa abbaadha. Urjiin kudha tokkon gartee duuba gaa ammallee obboleeyyansaa obboleeyyansaa kan gartee duuba gaa abbaan horee jechuun galteetiifi kana hundaa ol Yuusufiitu gartee duuba gaa filamuudhaa ta'a. Hanga isaan gartee gad deebi'anii sujuudaniifitti. Haaya sujuudni zamana isaanii keessatti hin dhoorkamne gaa shari'aa isaanii keessa shari'aa teenya keessa hin dhoorkamane. Haaya. Wayutimmu jechuun rabbiin ni guuttata jechuudha guuttatuudhaaf ta'a ni'matahu qananiisaa jee. Sirra guuttatuudhaaf ta'a birsaalika walii haa ilayka jechuun si erguudhaafi sitti beeysi sitti wahii godhuudhaan rabbiin guuttatuudhaa ta'a qananiisaa jee. Kamaa atammahaa jechuun dhugaadha wa'alaa aali Yaaquuba. Ilmaan Yaaquub irratti illee guuttatuudhaaf ta'a jee. Kamaa atammahaa ni'imaa tan akka guuttatetti immoo jee. Alaa abaweeyka kana jennaan dhugaadha akaakowwan kee lamaan irratti jee. Min qablu jechuun asiin duratti akaakowwan kee ifni dhiise Yaaqoob. Akaakowwan kee kasiin duraa irratti ka guuttatetti Ibraahiima Ibraahimii fi jee. Wa Isahaaqa Isahaaq irratti ka guuttatetti sirratti guuttatuudha taa'a jechuudha tawaadu'aaf if dhiise gaa innillee nabiyyuma. Akka isaan nabiyyii godhetti siis nabiyyii godhuudha taa'a je'eeni jee. Inna rabbaka jechuun dhugaadha rabbiin kee bar jee. Aliimun jechuun dhugaadha beekaadha biman yajcalu risaalatahu jechuun biman yajcalu jechuudha heeysu yajcalu risaalatahu bakkatti ergaa isaa duuba gaa godhu rabbiin beekaadha Allahu a'lamu haythu yajcalu risaalatahu bakkatti ergaa isaa kaayyatu nama ergatu rabbiin ni beeka jeefumaaf filee ergata. Hakiimun jechuun ogeessa jechuudha jabboleessoo hakiimun jechuun ogeessa. Inna rabbaka rabbiin kee haliimun beekaadha. Haysu yajcalu risaalatahu jechuun bakka ergaa isaatti godhatu beekaadha jechuudha kaayata kaan keessatti. Allahu a'lamu haysu yajcalu risaalatahu ka jedhu. Hakiimun jechuun ogeessa jechuudha gartee duuba gaa ogummaa isaatiin bakka san kaayaaya. Laqad kaana. Laqad kaana jechuun dhugaani ta'e immoo rabbiitu ja'a dhugaani ta'e jee. Kun jecha rabbiiti fi Yuusufa jechuun oduu Yuusufii fi jee. Oduu obboleeyyan isaa keessa duuba gaani ta'e jee. Ayaatun jechuun dhugaadha ammallee gorsoowwan hedduudhaatu ta'e jee. Lissaa'iliina jechuun warra oduu Yuusuf irraa gaafataniif gorsa hedduudhaa ta'e. Warra oduu Yuusuf irraa gaafataniif lissaa'iliina anhu. Warra oduu Yuusuf irraa gaafataniif duuba gaammallee gorsoowwan hedduudhaatu keessa ta'e jee. Idh qaaluu yoggaa jaan san duuba gaa gorsa hedduudhaa keessa ta'e. Ila Yuusufu obboleeyyaniitu hinaaffaa lafaa kaase jechuudha jebboleessa. Abbaa yogguu Yuusuf kiyya ja'aati Yuusufuma inni jechaa oolu kana duraa yoo dhabamsiifne hoo jedhaniiti. Lafaa kaan jechuu gartee duba gaammallee kana jedhan. Takka takka gartee duba gaa ilmoo takka heyyaamaa ooluun akka gartee duba gaa halaakarra dhayxu gootii jedhan ilmoo san. Haaya saniifi shari'aan gartee duba gaa waluma qixxeessaa itti dhiisa. إذ قالوا إذ قالوا jechuun yoggaa jaan sammee dubbadhu jee. يوسف La Yuusufu jechuun Yuusufiitu Yuusufii fi akuu obboleeyyan obboleessa isaa duuba gaafa haadha isaa saniitu أحب إلى obbolee. Ardan jechuun ardan baciidatan dachii fagoodhaatti duuba gaa nurraa darbaa jaan jee. لكم Dachii fagoo keessaatii nurraa darbaa jaan jee. Yakhlu lakum jechuun yakhlu lakum jechuun isiniif akka yakhlu lakum jechuun dhugaadha isiniif kophaa bahaatii darbaa jaan jee. وأبيكم Wajhu abiikum fuulli abbaa keessanii isiniif kophaa bahaatii darbaadha waliin jaan jee. تكونوا وتكونوا jechuun taatanii eega isa kana birraa dhabamsiiftanii qooman saalihiina orma gaariidha taatanii ni toobattanii duuba gaafirraa darbaa jaan jee qooman saalihiinaan toobuudhaan orma gaarii taatanii ni toobattanii darbaa jaan jee. قال قائل منهم قال قائل منهم jechuun ja'aan isaan irraa ta'e tokko ni jee. تقتلوا يوسف لا تقتلون أجيسنا يوسف يوسف أجيسنا جانجي أكننا يوسف أجيسنا دا والقوا يجون إذا كان دربا جانجي غيابة الجب في غياب في آية في غيابات الجب في غياب في غياب غيابة الجب في غيابة الجب يجون دقان هندي تدربا جانجي والقوا إذا دربا في غيابة الجب هندي لا تدربا جئين جي يلتقطه يلتقطوا إذا نرى توتي دربا جئين جي سيارة بعد السيارة قرين ملتوتا فرتوتي دربا جئين جي يدو باتس إلى سنكيس دربا سن يدو باتس Abaduu namni bishaan san ni waraabbata haada qabatee hoggaa bahe gariin imaltootaa nurraa fudhatee haa deemuuni duuba ammallee achi darbaa harka keenyaan nu akka hin ajjee harka keessaniin hin ajjeesinaa jee. In kuntum faa'iliina waan jettan kana ka dalaydan yoo taatan duuba gaa akkana dalagaa jeen yookaa in kuntum faa'iliina jechuun in kuntum caazimiina dubbii jettan kanarra ka murattan yoo taatan duuba gaa akkana dalagaa jeeni jee. Qaaluu ni jaan yaa abaanaa yaa ammaan tana garteen dalaguudhaaf deeman dalaga seenuu deeman. Qaaluu ni jaan jechuudha yaa abaanaa yaa abbaa keenya jaan jee. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee maal jettan. Maalaka jechuun maalumaa siif tahe jaaniin jee. Kan nun amanneef maalumaa siif tahe jaaniin jee. Alaa Alaa Yuusufa jechuun Yuusuf irratti duuba gaa kan nun amanneef maaltu siif tahe jaan jee. Alaa Yuusufa jechuun Yuusuf irratti duuba gaa ammallee kan nun amanneef maalumaa siif tahe maaltu duuba gaa ammallee siif tahe jaaniini jee. Sa maaluma sabatte jechuudha maalumaafi mucaa kana gad hin dhiifne jaan jee obboleessa. Wa'innaa jechuun nuti immoo teenyaan jaan jee. Lahu jechuun mucaa saniif lanaasixuuna toltuu yaadoodha jaan jee obboleessoo. Arsiluu mucaa kana gad lakkisi jaan jee. Ma'anaa nu wajjiin gadhiisi jaan jee. Qaqa'ee maa oolchitaa miti nu wajjiin gadhiisi gadam guyyaa boruu nu wajjiin gadhiisi jaan jee. Narta'a jechuun qacalee mukaati dheennaa nu wajjiin gadhiisi jaan jee. Ijoollee yoggaatu qacalee mukaa gartee duba gaammallee takka takka irraa guurattee nyaatti. Narta'a jechuun qacalee mukaa dheennaa nu wajjiin gadhiisi. Wayal'ab jechuun dhugaadha gartee haa taphatu. Wanal'ab jechuun ni taphannaa nu wajjiin gadhiisi jaan jee. Wa'innaa jechuun nuti immoo lahu jechuun mucaa kana lahaafizuuna tiksoodhaa nu wajjiin gadhiisi jaan jee obboleessoo. Hayyee. Qaala abbaan ni jee lakkii anna yaachisaa inni lakki inni la yahzununii lakkii anna yaachisaa gad hin dhiisu jee isin mucaa kanaan deemuun na yaachisa jee waa khaafu niin sodaadha ammoo jee an yaakulahu dhi'bu jechuun yayyiin nyaatuudhaan sodaadha biyya shaam yayyiidhaatu ciisaa jee Waantum jechuun haala isin jee anhu gaafiluuna mucaa kanarraa dagatoo taataniin haala mucaa kanarraa isin dagatoo taatanii yayyiin nyaattuudhaan sodaadhaa lakkii jee akkana jennaan dhugaan agartee duuba gaammallee gaakkan hattuun fuudhuun sodaadhe jettee hoggaa waa nama kennite booda hattuun hattuma santu fuudhe jettee sitti galte Maal jedhan karaan taraaraniif jechuu maal jedhan qaaluu duuba gaa isaan ni jaan jee layna kalahu dhiibu namaaf nama karaa qaceelchuudha taate jechuu layna kalahu dhiibu jechuun dhugaa dhagartee yayyiyyoo nyaata jaan jee. Boochisa wamaa anta silaahu ati waan taane jaan jee. بمؤمن لنا. بمؤمن لنا بمالي بمصدق لنا خنو رقوم ستو سلاه وانت نجانجي سلاه درتونا مشكتاتي الرأينو قرتي ممل درتونا مشكتا خنو رقوم ستو تاني جاني. ولو كنا ولو كنا صادقين حالا نتدو بقى رقا دبتو تاني تلي خنو رقوم ستو تاني جان حالا رقا دبتو حالا رقا دبتو رقا دبتو نون رقوم ستو جان جبوليسو هيا gaafa kijibni dhiisii jechuudha. Wajaa'uu jechuun isaan ni dhufan jee. Alaa qamiisii qamiisa mucaadhaa irratti Yuusuf irra ni dhufan jee. من كذب. Dhiiga kijibaatiin duuba gaammallee dhiiga kijibaatiin irra dhufan jee. Akkanaan dhugaan agartee dhiigaa ni gartee duuba gaammallee qaama dhiiga re'ee qalaniiti dhiiga re'eedhaatiin gartee duuba gaammallee qamisa tuttuqan jechuudha. Hayyee. قال قال دوبك يعقوب نجي سولت لكم. لكي إذن أمي ليستي ويين نياني بل سولت لكم لكي إذن أمي ليستي أنفسكم. أنفسكم لبوتي زنيت إذني مي ليستي أمرا جتون دلقا تندلقوا لبمتي زني إذني مي ليستي صبر جميل. فصبر جميل جتون فصبري جتون أبسخي صبر جميل جتون أبسقاري لجي الله المستعان. فرانما نبسيتون نمان چنين نتا والله المستعان ربنا أما اللي رب مرة غرغار سبر مجي على ما على ما تصفون وان سنجتن كان الرت رب مرة غرغار سبر مجا يوسف ينيات يجون كان الرت دوبا رب ما نا غرغار جي. جاءت سيارة. وجاءت يجون رفت سيارة ججون نقار ملتون رفت جي. أرسلوا. Imaltuun karaa sayyaadu karaa eelaa rayaatu ni dhufte. أرسلوا. Faarsanuu jechuun mallee ni ergatan jee. Waaridahum waraabaa isaanii nama bishaan isaanii waraabu ni ergatan jee. Nama eela keessaa bishaan waraabuuf ergatanii fa'adlaa gadi darbate jee. Eela dalwahuu jechuun weelkaasaa gad darbate jechuudha gartee duba haadhatti hidhatee haadhatti hidhatee weelkaasaa bishaan gad darbate jee. قال يا بشرى. Yogguma haadha harkisee ol baasee qaala ni jee jechuudha ammallee gaa waraabaan sun ni jee yaa bushraa jechuun yaa gammachuu tiyyamee koottu jee. هذا غلام. هذا غلام جتون كن قرتي قبرتشاتي أني نو قبران ليتي مي خوت زمن رفخيتي أما خوت جين جبر يا قمة شو خوت جو يا قمة شو أرى هاي هاي. وأسروه. وأسروه مجاخنا لويفة جتودا ورين قرتي دوبا قام الليقا ورين لقبوين لويفة جي. بضاعة. بضاعة جتون أما اللي قرتي ميشا حالتين لويفة جتودا Ormuma isaanii kaan irraa jechuudha warreen laga dhufan kun ormuma isaanii kaan gartee duuba gaafa warra isaan ergate sanumarraa ni dhoyfatan bidaacatan meeshaa haala ta'een dhoyfatan jee. الله عليم. Naan dhugaan agartee duuba gaammallee nu sharrakanii sodaadhaaf jecharraa dhoyfatan jee boleessoo ayye. والله عليم. Wallaahu jechuun rabbiin ammoo jee. عليم. Aliimun jechuun beekaadha jee. بما يعمل. بما يعملون يجون وان أبولي يوسف دلقا بقال ربنا موجب بوليسو شروه. وشروه يجون دقانا كان واردتون سن ججو ورين بشا ورابا سن غرغرة جي. ثمن بخس. يوسف خان بيا مصر كيسني غرغرة بزمن بخس كان مالك هودي غرغرة جي. دراهم. دراهم jechuun dhugaadha maallaqoowwan jee. معدودة. Macduudatin jechuun lakkoo isaan beekamtuu taatetti duuba gaa gurguratan jee. كانوا. Akkanaan naan dhugaadha sani gurguratanii maaliif akkasi gurguratan jennaan wakaanuu isaan ni ta'anii wakaanuu isaan ni ta'anii tanaafi maallaqa rakisa gurguran jee. فيه يجو يوسف كيست جي من الزاهدين وردا تان قمن الراتان جبريز مالي قرتي دوبا كنامي وردا تان قمن الراتان مالي مالك عملت تتلوفه لفايلا هاي هاي. وقال الذي اشتراه. Waqaala jechuun ni jee alladhi ishtaraahu jechuun namtichi isa bitate duuba gaa ni jee magaalumarraa bitate jarriniin magaalaadha fidate magaalaa gabroottanii jira gaafasi magaalaa gabroottanii sanirraa duuba gaa namtichi bitate ni jee min misra jechuun dhugaadha biyya misraarraa katee sun duuba gaa ni jee jaartii isaatiin ni jee mucaa bitee hoggaa fide duuba gaa jaartii isaatiin ni jee akrimii jechuun kabaji jee qubsuma isaa tana naa kabaji jechuun akka gaarin naa jiraachisi jee asaa jechuun dhugaadhaa jee alanuu dalagee nu fayyaduun dhugaadhaa jechuudha kuulii nuu dalagee nu fayyaduun dhugaadhaa jee oo nattakhidahu jechuun yookaa isa kana godhachuun dhugaadha waladan ilmaan godhachuun dhugaadha ilmoodha godhannaahu ilmoodha godhannaa duuba gaammallee gaa akkanannaan dhugaadha gartee qubsuma isaanuu kabaji jee wakadhaalika jechuun kunuu akkuma sii himne kanatti jee akkuma sii himne kanatti makkannaa jechuun nuti mijjeessine jee cinqii hedduu keessa dabarsinee mijjeessine liyuusufa jechuun yuusufiif mijjeessine jee fil ardi jechuun qubsuma biyya misraa keessatti kunoo kan mijjeessineef ije obboleessoo akkannaan dhugaan agartee duba gaammallee gaakkanna ayubtala rajulu jechuudha duba gaammallee am yumakkanu lahu jennaani imaamu shaafi'ii dhagaafatan namtichi tokko gartee duuba gaammallee namticharraa madditu san ni xiqqeessiti jedhan ni fadhiiteessiti. Nama immoo itti madditee gartee duba gaattichi bobbaasan san ni gabbifti jedhan. Abbichi immoo an haa guddadhu namtichiniin itti histii bobbaase sun haa dhabamuu jechuuf itti bobbaasaa mire. San guddifteeti isa irraa bobbaatu kana fadhiiteessiti jedhan dhukkuba. Dhukkuba abbaa fadhiiteessee hamba gabbisu jechuudha. Akkana isni bar dhukkuba galaan sirraa bobbaammoo sini fadhiiteessa sini jeessa. Si fadhiideyseeti amba gabbisaa jechuu ka obboleessoo sirriidhaa namni waan akkanaa dalagurre haayya maal jettan nama guddisuudhaaf carraaquun gaariidhaa miti haayya nama namatti hiistii godhuun akka abaluu bakka hin geenyeen godha jechuun kanaas gartee duuba gaa waa lama qabdi takka dalagaa rabbii dura dhaabbachuu akka hin deemne karaa rabbiin oofu akka hin deemne jee makiinaa rabbii dura dhaabbachuu ta lammaffaadhaa gartee duuba gaa ammallee ifumaafuu if ta'abu if xiqqeessuudha jechuudha akka fadhiidoytu if godhu maal jettan tanaafuu istii irraa qulqullaa'uu barbaachisee jechuudha obboleessa. Walammaa balaga jechuun nabi Yuusuf yogguma ga'e immoo jee. Ashuddahu jechuun bakka jabeenya isaa yogguma ga'e jee. Dardarummaa isaa yogguma ga'e jechuudha. Hoggaa dardarummaa guuttate ateeynaahu. Ateeynaahu jechuun nuti isaaf ni kennine jee. Nabiyyummaadha kennineef immoo jee. Ilman jechuun beekumsa kennineef jechuudha jee. وكذلك خنو أكسمت نتجي نجزي المحسنين ورقاري دلقي بكنو مدوبا قالت قالت نجيب بوليسو يوسف قدفناتي الماء بولي ينسان خنو قرتي دوبا نبي ما ملت هم بفني خنو كانوا تيست أكنو قو نجيب بوليسو نما يستينا مدلق هيا وراودته يجوم مكر وجلان هفوتي نما ربي أشد الناس بلاء الأنبياء الرجبان نما جها بلاء أنبياء ثم الأمثل فالأمثل إيقنا خنو اتعانو خنو أنبياء تتعانو دين جبيسو خيزت خنات تقرتي مكري جباتك أما قا مكري تعالى خيسابانا من خيزت تتقل وراودته يجون سني برباد توني درجات أنا قرتي دوبا قرى ملك آدم تبر هاي تنافي شيطان اتخاذ وراودته إذن برباد التي يجون انتلون هو يجو يوسف في بيتها من سيدا خيزتا سن برباد النفس يجون لب مساتين إسيدتي دامور الربرباد وغلقت الأبواب هليل مناني شفت موجه من ولا هدو رقبا هليل مناني شفت وقالت نيت سري سير الرأيت هي تلك يجون دغار غرتي دومغا كان ناسيف كوباوي خوت تجتني سيف كوباوي تي هي تلك يجون خوت تجتن جچو رجبره سو كان نا دغار هي تلك يجون دغار غرتي دومغا خوت تجتني كان دغار غرتي دومغا قال دومغا ملني قال يوسف نجي معاذ الله أعوذ معاذ الله ربتي ما جنفتو ما جنفت جيني جوانا كنام بيخو جينا معاذ الله الرب ما جنفت إنه وجون دقان أبا منا خنجتون أبا منا خيتي سنجي ربي يجون قفتا خياجي إسان نبتتي أني قبر جساتي أحسن يجون نتولتي قبصمتي يعني تولتي ست اللي دوبا قام اللي جبيسي يجون الأمتي إنه يجون وهين سيهما لا يفلح الظالمون ورث قالوا ما دلقوا ملكاو أم ملكي دام فلاتي تنا تنا ربي تيم جن فتجين قابلوا تنا تديمتون تنا ربي تين الرام جن فتجين جبوليزو لقد همت به أكننا نقال غرتي دوبا قام اللي كننا وهذا كن قاقت هونغ صدا ربي تيج هونغ صدا ربي مع أنه عبد إني قبرج وغرتي دوبا قام اللي خنو من خن خيستا غند خنا أنا متقول لين بيخ أمري سيدا جلج سيدة القصر قالت غرتي دوبا قام اللي قفتتي Duba gaa numa fiiga hayi warri gariin hulaan hoggaa inni itti dhufe gartee duba gaa durumaa banamti jedhan sinaa hulaa hedduudha qollofteeti qaallichattuu gahuu hin danda'an waalfayaa jechuun isaan lamaanuu ni harkan ammoo hoggaa gabbahan jee sayyidahaa jaarsa siidhaa ni harkan jee ladalbaabi jechuun cindalbaabi bakka hulaadhaatti harkan kan maantana ol seenuudhaa deemu harkan jee qaalat isiin ni jette afaanumarraa fudhattee jettee barbaadan dhayne afaanumarraa fudhattee jette maa jazaa'u maali galanni man araada bi ahlika su'an maali galanni nama fedhee bi ahlika jechuun warra keetitti su'an sagaggaalummaa fedhee maali jetteeni jee illaa an yusjana jechuun dhugaadha gartee hidhamuufaa malee jette gartee du silaa maa jazaa'u man araada bi ahlika su'an jetteetuma kan murtiin godhin isarratti odoo dhiifne alqatlu Hinaaffa qabaa mire ajjeefamuudha. Ka ajjeesuudhaas garaatti jabaachuu dadhabdeeti ifumaa murtii kennite. Illaa an yusjana hidhamuufaa yoo taate malee maali jette. Azaabun aliim yookaan garafamuufaa malee maali jette gaabboleessu. Inni kun garafamu qaba yookaan hidhamu qaba jette. Ayyee ifumaa murtii kennite gaabboleessu. Hayi murtiin sii bira wayi dabruun taati ree wili. Haaya. Qaala nabi Yuusuf ni jee ammallee sayyida isaatiin jee hiya raawadatnii lakkii waa anaa miti isiidhaan na barbaade jee lubbuu kiyyaan isiidhatti ida'amuu isiidhaan na barbaade jee namni isa dhugoomsu hin jiru gaa duruuti dura gartee duba gaa dubbii geeyfatteemi isiin afaanirraa fudhatte inni wili asii booda barbaaddataami aadummaan dhalaatu akkasuma jedhan dubbii takkittii duraa Afaanumarraa fuutii jedhan dhalaan. Haaya dubbii takkittii duraa gartee duba gaa afaanirraa fuutii jedhan. Haaya akkana jennaan dhugaan agartee duba gaa ammallee abbaatu ilmaan gaaf tokko aqlii dhalaa rabbi sii haa kennu. Humna mixiidhaa rabbi sii haa kennu jennaaniin akkamitti aqlii dhalaadha sii haa kennu naan jettee abbaa kiyya na abaarta je'ee booye. Hoggaa tana ka'ee gartee abbatti as hin deebine dachii keessa firraa booyaadhaa deeme. Maaliif booche jennaani nama tokko bira dhaqe abbaa kiyyaan na abaare aqlii dhalaa si haa kennu naan je'e. Tanaafin gartee duuba gaa booyee jee je'e. Hoggaa tana beenuuti meemma deemi ganama boruu manuma kiyya kana koottu sadaqaa kadhadhuu jeen. Hogguu sadaqaa kadhatte hoggaa midhaan sitti kennan bira kutiiti harmatu kiyye. Akkasitti gartee duuba hoggaatti kennan bira kuteetuma harma tuqe. Hey jetteeti oote. Isiin oonaan maali maali jedhanii hoggaatti gaxoone amman namticha kanaatu midhaaniin itti kenne barbaree irra buusi ja'a. Tana tanaan ajaa'ibee jette jedhan. Takkittii dura afaanumarraa fuuti isin. Kunoo abbeessin abaarree kunoo kanaa qara aqlii qara dura takkittii dura tachii boodaati malee takkittiin duraa gartee duuba tanuma ajaa'ibaa fiddi. Maal jettan? Washahida jechuun ragaa dhabahe immoo jee. Shaahidun jechuun raga bahaan tokko duuba gaa ragaa dhabahe jee. Warra siidhaarraa katee jechuudha mallee ragaa dhabahe hoggaa dubbiin kun gartee isiinis Yuusufiin na barbaade jette. Yuusufis isiin na barbaade jedha. Amma gaa dubbiin isaan lamaanii gartee wal dura dhaabbattee mi ragaan addaan baasuun dirqama. Kana gartee duba gaa raga bahaan tokko gartee ragaa bahe joollee illee numa jaani. Laakiin daliilli gartee wanni sun joolleedha juu wanni san irratti nu qaceelchaa waan jirtu. Daliila hin qabnu joollee jechuu irratti ragaa namtichuma tokkoon ragaa bahe jechuu beekna. Maal jee ragaa bahee in kaana jechuun yoo ta'e dubbiin laalamuudha qaba. In kaana jechuun yoo ta'e jee qamiisuun qamifni duuba gaa Yuusuf ka dhoohe sun yoo ta'e jee udda jechuun ka dhoofame yoo ta'e min qubulin jechuun ji'a fuulduraatiin ka dhoofame yoo ta'e jee fasadaqa dhuga baanti odoo ofirraa qabdee ofirraa achi dhiibduutu irratti dhoofte fasadaqa dhugaadha dubbatte. Wahuwa jechuun inni immoo Yuusufiin sun jee min alkaadibiina warra kijiberraayi fi qawlihi raawatatni fi qawlihi raawadatni isiin na barbaade jechuu san keessa warra kijiberraayi jeen. Wa in kaana jechuun yoo ta'e qamiisuhu jechuun qamifnu Yuusuf sun yoo ta'e jee namticha ragaa santu ja'a qudda jechuun ka baqayfame yoo ta'e jee. Min duburiin jechuun jihaa duyda duubaatii ka baqayfame yoo ta'e jee. Fakadhabat isiin kijibdee odoon reebduu tuurra dhooftee jee. Wahuwa jechuun Yuusuf jee mina saadiqiina warra dhugaa dubbaturraayi qamifni haa laalamuu jee gaabbolee. Qamifni Yuusuf bakki irraa dhooye haa laalamuu jee jechuudha. Falammaa ra'aa jechuun yogguma arke sayyidni siidhaa sun yogguma arke jee. Qamiisahu jechuun qamisa Yuusuf yogguma arke jee. Qudda jechuun ka baqayfame ta'uu yogguma arke immoo jee. Jiha duyda duubaatiin ka baqayfame ta'uu yogguma arke jee. Qaala duuba gaa sayyidni siidhaa sun abbaan mana siidhaa sun ni jee. Innahu Yuusufiin na barbaade jechuun sun jee. Min keeydi kunnaa mala keeysan irraahi jee. Mala dhalaa irraahi inna keeyda kunna jechuun malli dhalaadhaa jee. Aziimun guddaadhaa mala keeysan guddaa sani bakka tana mucaa kana baaftan jeeni jee obboleessona. Hayye. Amma gartee duuba gaa rabbiin gartee duuba gaa sheeyxan mala sheeyxanaarra mala dhala'aaturra turra guddaa jechuun mala sheeyxanaarra. Hayye maal jeen mala sheeyxanaa keessan rabbiin inna keeyda sheeyxaani kaana daciifaa je. Malli sheeyxanaa gartee duuba gaa mallee laafaa jeen. Mala dhalaadhaa keessatti maal odeessu kunoo namticharra inna keeyda kunna cadiim je malli keessan guddaadhaa jechuu sanii ka namtichi jee san irratti rabbiin sanuma mirkaneessee odeesse jechuudha. Tanaafuu gartee duba gaa mala dhalaadhaatti gartee mala sheeyxaanarra mala dhalaatu jaba jechuudha. Wanni sheeyxaanni hedduu karaa dhalaadhaatiin gartee duba gaa hojii isaa geggeeffatuuf inninis warra sharriiti. Isiilleen sharriidha dalayti. Kanaas gartee duba gaa ammallee sharrii sanii sharrii xiqqoodha sharrii guddootti hidhatee kanaan. Kanaan gartee duba waa balleessuu deema jechuudha. Hayyee. Yuusuf jechuun yaa Yuusuf jee. Aarid an haadaa dubbii kanarraa garagali hayni sii mul'atee jechuudha. Namni haqa quufuu barbaachisaa haqa sii garree dubbii kana dhiisi jee. Dubbii kana dhiisi jeen gartee duba gaa haqa sii garree dubbii kana dhiisi jee obboleessoo kana jeen. Akkanaan naan namni dhugaan quufin jechuudha ammallee dhugaa dhuguus hin quufu jedhan. Namni gartee duba gaa dhugaa irratti hin quufin dhuguus hin quufu. Itti waa kennaniis gartee duba gaa ammallee nama hin quufsitu. Kalaas dhugaa sii garree quufi jeen kanuma. Aarid an haadaa dubbii kanarraa garagali jechuudha akkamitti kadhanaan jaan jettee jalatti nafini irraa garagali akkasii garree jee. Wastaghfirii jechuun ati gartee duuba gaa ammallee gaa araarama kadhadhu jeen yaa haadha mana yaa haadha mana kiyyaa araarama kadhadhu jeen jee. Badii teetiif araarama kadhadhu jeen jechuun ati kunoo sagaggaalummaa dafee taatii araarama kadhadhu jeen jee. Innaki jechuun ati immoo kunti jechuun ni taatee jee min alkhaaxi'iina warra dili'aawa irraa taateetii gartee araarama kadhadhu jeen jechuudha. Zinaan isaan keessatti illee kanuma imaana hin qabne zinaan fokkattuudha gartee duuba gaa naamusaaf. Naamusaaf bara warruma gartee amantii islaamaa hin qabne biratti hunda zinaan tun bira fokkottu dhoysaan godhan malee. Sagaggaaltota halaalumatti gartee duuba gaa abbaan fedhe barbaaddata malee warri kun gartee taa'eetuma mana keessatti naamusa jireenyaa tolfatee saniin gartee taa'ee hora jechuudha. Warruma amantii hin qabne birattu. Jarri muslimallee yoo ta'uu baate ati innaki kunti min alkhaaxiina akka namni irra jiraatu dogoggortee jirta. Karaa namni irra jiraatu ala deemtee jirta. Eenyu? Qaalitti baana. Haa. Achitti. الله سبحانه وتعالى أعلم.